waa'ee dhugaa irratti wanta sammuu koo keessa jiru dubbadha. Akkuma jalqaba isiniin jedhee dhugaa barbaadee tan dhabe bara kana Waaqayyoos kan barbaadu dhugaadha. Dhugaan hin jiru yoo ta'e dhaloonni salphataadha. Waltajjii baay'een qophaa'ee namoonni gurguddaa jedhaman keessatti walitti qabamanii garuu dhugaan achi keessaa fooliin isaa namatti hin urgaa'u. Soba soba jedha waan hundumtu. Yaa dhugaa amma teessa jirtaa? Mee yaada naaf hirtaa? Faana hiriirtaa? Eessarra diriirtaa? Addunyaarra labee barbaadeen si dhabee. Tulluu dheeraa yaabee boquu koo ol qabee guddisee lallabee si waameen dadhabee. Ateenyuun komattee na jalaa dhokattee maaltu si cunqursee biyyaa si kurkursee? Kaanaan si teessisee teenyaan si deemsisee maqaa kee addeessee seenaa kee balleessee kaayyoo kee yaallesee hojii kee fageessee mana kee addeessee somni si ajjeesee. Mee ati maal jettaa? Yoona maal hojjettaa? Silaa dubbii beektaa? Gorsa nu afeertaa? Ayyaa dhugaa soofamtee qallattee borootti gatamtee hundaan dagatamtee diinaan dararamtee argaattu dhabamtee tasarraanfatamtee. Lakki atawwaalan bantaa suuqaasa simbaataa somni maal malataa eessa lixalaataa. Waajjiroolee keessaa bakki dhugaa eessa? Firdii adayyeessaa meerreenyu sirreessaa. Dhugaa harka qalleessaa qarshiitu faalleessaa qajeelaa fakkaate jallinaan geggeessa hucca barbaaddatee mattaa qeqemsa. Harraaf illee nyaata bor garuu maraata dhugaa abbaan falmataa itti dhufe qaata. Si dhugaa mudhii dhadhuu kayi si waamnaa dhagayi naannoo irra samsayi hojii sobduu dhayi kottu si barbaanne sagalee kee yaanne duruu sirraa qaannee walaalamnee taane. Si sobaa maal ta'uu keetati jaarsan jettu jaartii itti keessa amartii ni qubatta arrabatti maanguddoo abbaa maatii salphinatti uwwistee irraa gatta faatii. Gurbaa abbaa gateetti argitee bakkeetti waamtee dabalatte miseensummaa keetti. Ishee dargaggeetti gootee jajabeetti laattee fi dandeetti akka lubannetti dhoowwattee dhageetti waamtee dubbachiista silaa malakee beetti. Namni somni bite waan qajeelaa fuudhee jallaatti deebisa warra dhugaaf falman dha'ee gatteessisa. Beektota iddoo dhowwee of biraa deemsisa warra akka isaatiitiif waan gaarii leellisa. Yemmuu qoratanii silaasaaf gaariidha gadi jedhee boo'a iji isaan jijiidha akka yaada isaatti gochiisaa sirriidha dhugaan moon jaallatu firri isaa birriidha. Kun immoo Waaqayyoon duratti hirmiidha. Dhugaan yemmuu ka'u sobduu walittidha irra jetee dhoosa akkuma hiddiidha. Odeessituu soba Anaaniyaasiif Safiira du'a fuudhee deeme Phexroosiin bira. Xoofoon qaata guute guyyaan dhufaa jira warra sobaan fiigan dhalaas ta'e dhiira akkuma Abshaaloom mataa isaanii qabee qilinxootti dira. እንደዚህ ያደርጋል ጌታ ባለ ስራ እግዚአብሔር ይፈርዳል በቀኝም በግራ አንተ እውነተኛ ምንም አትብራ ናኖ ቀጀሎታ ሱራፌል ትሪራ ሲሶባ ሱተ ደምቴ ሞራ ወልዳ ሴንቴ ከምና ወየጀቴ ኢጃን ከከጀልቴ ነመ ባየ እርግቴ ሰሰቴ ወርግቴ እን ዱጋን ቢቴ ሲ አሪናን ደርቢቴ sobduutti marsitee itti afarsitee onnee isaa aarsitee tokkicha naasistee ija babaasistee dubbii midhaan hin qabne afaanii baasiftee. Namni ati mootee akkasitti abboomte waan hin jirre abjootee qilleensa abootee akka cabaa okkotee of awwaala qotee. Si sobdu mandararra deemtee odeeffannoo cortee kana biraa baatee kanatti immoo gortee biyya nagaa qabu hama keetiin goltee amma gangammadda akka waan milkooftee siinis duuti qaata mataarra si korte. Walii wallaalchistee amma nama qorte buddeena fakkeessitee akkuma summii soorte baduun kee ga'eera ni duuta tortortee. Odeessituu sobaa Anaaniyaasiif Safiiraa du'a fuudhee deeme Phexroosiin biraa. Mootittii jallifamtuu Elsaabeel maqaan ishee utuu ija murmurtuu ba'uudhaaf carraa ishee yeroon itti dhaqee waraanee garaa ishee dhiitee gad darbatee reeffa ishee tamsaase. Kana gatiin sobduu silaa duuteen goddu achi teessee hacoobdu. Namni dhugaan bite jirtaa namni dhugaa jiraannaan dhagaysiifis dhaamsan qaba waan argite duukaa hin bu'in akka gabaa harraaf jiru malee warri karaa dabaa burgaa namtu waamee ofitti sassaaba. Jireenya kee laaltee ofis hin tuffatin dhugaasiif galemmoo himuuf hin qusatin. Miisaaq Saadiraaq faa kan walii galanii ni yaadattuu laata jarreettan sadanii yommuu bobba'aa abiddaa keessa gabbadanii dhaqanii achitti Waaqayyoon arganii Yesuusii wajjiniin nama furtaa'anii akka warra dirree irratti ba'anii kooraa abiddicha keessa naanna'anii
hinaaffaa hojii isaatii farras kan gaddanii gooftaan inni isaa re'utu isaan badanii nu waaqa hin dhiisnu kan diinaan jedhanii inni dhoowwataa waan isaan fedhanii fooniif biyya lafaa hundumaa bitanii xuraa'ummaa hin taane lafatti dhiitanii kaachuu isaanii kaachuuf kan ariifatanii gooftaatu geggeessa takka ariifatanii isaan biraan dhabu ergamaaf ergaanii namni akkasiifis si galataa baattata gombisaa waaqayyo keessaa ammaarrata yaa obboleessa koo atarraa akkami yaa obboleettii koo karaan kee garami maaliif cubbuun koo keessa si kaata biliin biyya lafaa maa huree si nyaata na dhageessaa laata yoonnaa waa si ibse si'ooniin si gaa dubbichi si cimse namni gooftaaf jedhee waan hundumaa dhiise barruu yesuus irra boqotee kan ciise gadda nama akkasii waaqayyo tambise gogiirraa fageessee lafa onaasaa jiise kan itti keessan diina isaa salphise kunoo waaqni keenya akkana ogeessa sitti garuu diinni maaliif waa odeessa sirraa cabsu malee waaqayyo boodeessa lafa ilaalchisu qaqqabee qoleessa ameen jedhi gooftaan harka keessi qabaa diinni lubbuu keetii akka tasaa cabaa ameen jedhi jirtaa namni cunqurfamtu xoofoon dhiphina kee gada urgufamtu ኢዮብ በመታመን በትዕግስት ታግሶ መልካምን ወሰደ መታሰቢው ደርሶ አንቺም እንደ ኢዮብ ኢሰሪው ባንገትሽ ታዲያ እስከ መቼ ነው ይሞኝነትሽ ኢዮብ በመነሜው ስማን ጅራቴ አርከ ጎፍታ ኬሳ ዋን ጋሪ ፉደቴ ሞርመ ኬቲ ረዱ አከ ኢዮብቲ ጎውማን ኬ ኩኒ ኤጋመ ዮሚቲ we don't fear the night gospel is our light adiidhaaf gurraachi kana dhagaani our gospel is sure jedhanii haasa'anii wangeelli koo halkan ibsaanii cabsanii fayyisaanii coomsanii qallisaa kan dur jiru dhabamsiisaa waan hin jirre argamsiisaa hin qaba hin qabsiisaa hin dhaaba hin barsiisaa hin eegan qanansiisaa mukaa bashannansiisaa nama deegaa dureessa taasisa hin fiiga miillisaa hin saffisa hirriga dabaa wal qixxeessa inni qaturaa qulleessa bajjii qotee bulleessa dursaa warra dureessaa mootii gara mureessa hin bittimsa duumeessa qobaa yaadee murteessa bittimfamaa kurfeessa hin bareecha hin urgeessa hin qajeelcha hin hundeessa danqaraa cabse hurreessa sibiila hunkuteessa nan jaalladha uffeessa yoo suppunii dhukkubsa jireenyaaf nama tumsa jooraa gargaaree koorsa imimmaan namaa qoorsa beekaadhaaf wallaalaa gorsa ifa qaba akka qorsaa arfii du'aadha eedoomsa qajeelummaadha kaayyoonsaa hundaa danda'a aangoonsaa wangeelli koo nama boonsa uggumyaa wangeela koo siinan beela koo bakkees ta'e keessa koo siifan kenne eessa koo siin ba'ee dhabeenyaan koo hangafa jireenya koo siidha qabeenyaan koo halkan guyyaa si yaada garaan koo si barbaada yoo si dhabe nanaada aarii tonnee na waada si dhagee hin gammada kufeetan siif sagada haallojii keetii adda waamaroo farkaa qabda misiraachoo lallabda hin gubda akka biddaa fagoodhaa nama fidda babal'ifadhu hidda wangeela gorsaa hundaa dubbiin kee hin qabu mudaa si qabna raajii guddaa badhaasee eebba furdaa warri siif of kennanii aangoo kee kan beekanii si qoranna jedhanii bakka baay'ee seenanii galmee seenaa eeranii teoloojii seenanii gara si gaggalchanii wanta baay'ee qeeqanii seerrata kee eeganii hamma tokko yaalanii muraasa si baranii garaa si wallaalanii ati yeroo hundaa haaraadha wallaalotaaf karaadha kan si mormu daaraadha wangeela achin ikkoo sattollinaan mirkoo nuuf ta'eera hirkoo adiidhaaf gurraachi kana dhagaanii our gospel is sure jedhanii haasa'anii isinoo maal jettu warra waa'ee kana hundaa danda'uu isaa sirriitti amanaa eebbifamaa barsiisaa eebbisaa maalo ol guddisaa fi al tokko basak godhaati waaqayyo si haa eebbisu jedha an immoo waan tokko yaadaa ture walaloo kana biratti utuu kun gara zeemaattis jijjiirame waaqayyo kana gochuu hin danda'u dhugaa waaqayyo ergaa gurguddaa